ajaa'ibuma qabdanii gibarisin meekoota warri komentii jala seentanii sirrii miti wanni ati barsiiste artikelii irraa wal qabsiiste homaayyuun beeytu sirrii miti akkanan jedhamu jettanii warri dhakaanis darbatan mee guyyaa har'aa anitu sirrii miti moo isintu sirrii miti walii ilaalla jecha mee guyyaa har'aa maal barataa jirra article jedhamee marayyuu takka takkaan keessee waan ta'eef haga dhuma viidiyoo kanaatti nu faana tura like share ammumarraa kaasaatii nu godha jecha article jedhan hundumaa walirratti haa barannu takka takkaan gagaa kaanii qofa ilaaluu jecha article jecha maal inni so jechuudha kanniintu maal jedhama article jedhama kanniin sadantu article jedhama jechuudha xiqqeessinee barreessinu bifa saniin jecha artikiliin kunniin maaliif fayyada keessattuu jechoota qubee dubbachiiftuudhaan kaan dubbifamaan kaan akkasuma masduree gochuu yoo fedhe maal fayyadamna kanniin sadan fayyadamna jecha alright so maal qabna artikilii gosa meeqa qabna lama qabna definite article and indefinite article jedhamanii jecha definite warri jennuun kun eenyuuni z yookaan zaa jennee dubbisna jecha yeroo darbe garuu kan isin barsiisu ture waan artikiliitii miti an artikilii isin barsiisaan ture akkasitti warra hubattantu jira ani kan isin barsiisaa ture jechi kun yoom zii jedhamee dubbifama yoom zaa jedhamee dubbifama ka jedhu viidiyoo darbeerraa laaluu dandeettanii warroonni amma dhuftan viidiyoo darbeerraa jechi kun akka lamatti dubbifama ziillee jennee dubbifna zaallee jennee dubbifna jecha zii jennee yoom dubbifna yoo jechoonni maaliin jalqaban qubee dubbachiiftuudhaan yookaan vowel lettersii kanniini kan akka apple egg ka jedhu kana the apple the egg jenneellee akkasitti zii jennee dubbisna jecha kan achirraa hafe yoo jechiin kanatti aanee dhufu qubee dubbifamaadhaan akka ta'u taate maal jennee zaa jennee dubbisnaa jenne malee nu kana waliin fayyadamnaa kana waliin hin fayyadamnu ani diiteeyilii irratti hin kennine jecha waan ani hin barsiisin irra loluun qabdanii ture jecha mee har'a eega gaafattanii hin dhabinaati isin barsiisa alright so z when we use it when we went to talk about specific things when isin gaaf kaanii dubatiin jarjartanii sirrii miti jedhaatuttan specific jecha maali wanta tokko ka anaa fi ati walitti beeynu kana adda baasnee waasoo feene ni fayyadamna jechichi dubbachiiftu ta'ee dubbifamaa ta'ee ni fayyadamna jecha akka isin jalaa jirtanitti zii eegin jennuun haa jettan yookaan zii jennee qubee dubbachiiftu waliin hin fayyadamnu ani qofa fayyadamnaa jettan ishi akkasuma zii jennee bool hin jennu bool jenna malee haa jettan so yoo akkana jechi kun hin jiru jecha akka afaan ingiliffaa keessa fayyadama takka illee hin qabu jecha maaliif fayyadamna reeshee eega an eeg akkasuma bool jennee zii kana fayyadamini maal godhanii artikilii keessa fidan akkasuma yoom fayyadamuu waliin naree jirti akka isin jettanitti hin jirtu jecha hedduun keessan akkas naan jedhaa tokko komentii jalatti. So maaliif fayyadamna? We use it when we want to talk about what? Specific things. Wanta wahii adda baasnee ka adda bahe wanta anaa fi namichi ani itti haasaa jiru sun waan beeyin yoo ta'e wanti sun wanta nurraa haasaa jiru sun nu lamaanuu beeyin. Dafoon yoo jedhe bilbila tamarraa akkan haasayuun beekaanillee innillee bilbila tamarraa akka haasayu ni beeyinaa jecha nu lamaan iyyuu. Isinii galee amma asitti the egg jechuu fi the egg jechuu fi an egg jechaan tokkoo miti. Warri tokko jettu an eegi malee the eegin sirrii miti warri jettan dogongortanii jirtan. Maaliif the eegii fi an eegiin illee hiikni gara. Ziyoo jedhe killee tanan beekata irraa haasaa jiru yookaan killee habashaati yookaan killee faranjiiti hin beeka namichi an itti haasaa jiru killee tama kan baanaa jiru akka irraa haasaa jiru ni beeka. Saniif zii fayyadama jecha asitti zii jennee dubbisna waan ta'eef. An yoo kam jedhe yoo killee guutumaan guututti wanta hanqaaquu ta'e hundumaa guutumaan guututti irraa haasaa jiraani qofa an eeg jedhecha. Garuu wanti sun nu lamaanuu ni beeyne yoo ta'e hanqaaquun irraa haasayu jiru sun maal fayyadamna zii jennee fayyadamna. Ammoo isinii galee maaliif zii akka fayyadamna hin ta'u jettanii loluun sirrii miti jecha. So akkasi fayyadamna jecha. Mee amma eenyufaa walii fayyadamna bool yoo jenne kubbaan an irraa haasaa jiru sun tamini maybe kubbaa anaa fi namichi ani itti haasaa jiru yookaan warri ani itti haasaa jiru sun ni beekan kubbittiin tam akka taate jecha. Saniif zii fayyadamuu dandeenya. Akkasumallee the egg yoo jenne killeen sun tam akka taate. Killee san specifically takkanaa ta'uu isii ni beeka jecha anaa fi namicha ani taasa'u. So specific jecha do you mind wanta addate wanta tokko addatti baasnee warra haasa'u feene maal fayyadamna? Zii jennee fayyadamna jecha. Whether the word start with vowel letter or consonant is alright to use it. So jechichi dubbachiiftuun jalqabee yookaan consonantiin jalqabee z yookaan zii fayyadamuu ni dandeenya jecha. Amma isinii galee asitti the ball yoo jennu kubbaan sun ni beekamti the egg ni beekamti the jacket kootii tam akka hin baane ni beek. Bring me the jacket yoo jedhe kootii tam akka hin baane ni beektaati. Yookaan tajaajila irra jirtu ta'uu ishii ni beekta jecha. The phone yoo jedhe illee bilbila kam akka ta'e ni beekta. Hey bring me my phone yoo jedhe amma bilbila lama qabaa jiru. Bilbila takka harka qabadhee hey bring me the phone yoo jedhe
bilbila sama irraa haasaa tarkaan qabne tana ni beeka waan ta'eef namichi ani waliin jiru kun jecha. The guy namicha san namicha wahii irraa haasaa jira namicha. The guy jennee dubbisna jecha. Good. So inni taan homaa indefinite warra jedhamu. Indefinite jecha maal inni? Ani fi tana jecha. Een waliin fayyadamna amma asitti with words that start with vowel letter. Jechoota qubee dubbachiiftuudhaan kaan waliin fayyadamna jecha. Kan akkuma argitan an apple, an egg, an image, an orange, an umbrella. Garaagarummaan kanaa fi kanneen maalinni yoo jettan kunniin lamaan iyyuu maalinni wanta tokko generalize gochuudha. An apple yoo jedhu wanta appilii ta'e hundayyuu jecha. Appiliima hundaafuu jecha. So an egg yoo jedhe hoo killee hundaa jecha. Killee mata taate haa taatu diimtuu taate gurraattii taate taabashaa tafaranjii killee haa taatu walumaa galatti general jecha. Killee baay'ee walirratti fayyadamne jecha. An image yoo jedhe maalinni suura yookaan fakkii wanta kamiitiyyuu haa ta'u walumaa galatti generalize goone. An orange burtukaana kam ka biyya keessaa ka biyya alaa maalii jennee haasa'an jiru walumaa galatti burtukaanuma uumateef. An umbrella dibaabee yookaan afaan amaariffaatiin xilaa jedhama yookaan I think sometimes you call it jaanxilaa I don't know. Right, so an umbrella jechaan illee isa jecha. Waliigalee guutumaan guututti jecha. Asitti illee amma eema yoon fayyadamu. We use with the words that starts with consonant later. Jechoota dubbifama qubee dubbifamaadhaan qabu waliin fayyadamne jecha. A book yoo jedhe kitaabni kun maal inni kitaabuma ta'e haa ta'u ka maatisii ta'e ka fiiziksii ta'e ka heelzii ta'e ka waliigala kitaabuma haa ta'u jecha. A dog saree yoo jedhe sareedha walumaa galatti jecha. The dog yoo jedhe garuu saree irraa haasaa jiru kan anaaf atis ni beekne jecha. A cat adurree walumaa gala waan adurree ta'e. A teacher barsiisota hundaa jecha. The teacher yoo jette immoo barsiisaa wajjin irraa haasaa jirta. Namicha hin taatu ibsuun ni beeka. The teacher yoo jedhe barsiisaa Ingiliffaa ta'uu danda'a. Ka kalee isin barsiise ta'uu danda'a. Ka maalii ta'uu danda'a. Akkas jecha. A jacket amma the jacketii fi jacketiin garaagarummaan isaa maali? A jacket yoo jedhe kootii mataa ta'eyyuu haa taatu naafidii jecha. Like kootii mataa ta'eyyuu haa taatu. Amma abbaan keessa maal isin jedha? Medium kootii naafidii yoo isin jedhe maal inni? The jacket bring me the jacket yoo jedhe kootii tam akka inni baanu ni beektu. Kootii tam akka inni jalaaru ni beektu. Garuu a jacket yoo isin jedhe tam akka inni jedhu hin beektu. Ganaa deemtee maal jettaan? Is it a blue one or a green one? A red one or ta diimtuu sanii? Ta gurraattii sanii? Ta kiisii isin qabdu jettee ganaa gaafatte jecha. The jacket gaafa isin jedhu tamarraa akka inni haasa'aaru ni beekte. Maa kana dura maybe sitti himee ture jecha. A word yoo jedhe jecha jechootuma ta'e iyyuu haa ta'u jecha hundaa jecha. The word yoo jedhe immoo jecha keessaa tokko addatti tokko hiitti akeekaa jira jecha. Specific jecha akkas jecha. Amma isin gala jedhee abdii qaba. Mee asumaan warri viidiyoon keenya ka dabre isin bira ga'ee jecha kana akkatti dubbisan isin barsiisu jecha. Za lamaan akka tokkotti akkuma tokko jira garuu hiikin isaallee tokkuma yeroo qubeen vowelsii ta'e maal akkamiin dubbisna vowelsiidha yoo ta'e eegale vowelsii jechaan kira jechoota akkanaa tanaa yoo eegaltaniin qubeetanii shananiin yoo ka eegalu maal jenna Z jennee dubbisnaa jecha. The egg, the umbrella, the orange jennee dubbisnaa jecha. Aksantii keessan bareechifachuuf jecha. Asirraa kaaf immoo yoo konsonantii ta'e hoo za jennee akkuma isin qara fayyadamu turtan sanitti the book, the dog, the teacher, the cat, the jacket, the word jennee fayyadamuu dandeenya jecha. So amma garaagarummaan kanniin kana anii fi isinii gale jedhee abdii qaba. Kunniin lamaan maaliini? Wanta tokko generalize godhee irraa haasa'uuf jecha. Generalize. Kunoo maaliini? Specific. Wanta tokko addatti irraa haasa'uuf jecha. Kun addatti irraa haasa'uuf kun akkuma waliigalaatti irraa haasa'uuf jecha. Amma zii faayidaa isii argitanii mire warri reef sirrii miti komentii jalatti ati hin beektu ani barsiisaa Ingiliffaati garuu ati hin beektu naan jedhaa turtan. Ani komentii isin hin deebisne isin hunduu maal gootanii amma komentii jala deemtanii kan kana like hin godhin like share follow nu gootanii karaa san hin dhiifaa nu gaafatan jenna. Peace out yoo barnoonni kenna isinitti tolee like share follow gochuun dagatinaa keessattuu hiriyoota keessan qaban barnootaa jiran hedduu waan jara fayyaduuf yoo dhugaan jaalatanii share godhaa Facebook irratti share godhaa namoota hedduutu itti fayyadama akkuma namoonni namoorme jiru namoonni irraa fayyadamaa ta'u hedduu waan jiraatuuf bifa saniin nu bira dhaabadhaa isiniin jennaa. Peace out.